نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوانك يك إسلاما خطبان تأرانتنا ضعف الهمة laafintii kaayyoo tayyattu irratti deemtii jechuudha. Haasawni kun bakka isaati irratti isin hin jaa. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaa. Ammaan tana dhukkuba guddaa maaltu nu jira jettanii yoo na gaafattan obboleeyyan kiyya. Kaayyoon teenya laaffachuudhaan isin hin jaa. Akka islaamaa muslimatti yoo jettees akka lammitti yoo jettees waanuma feetee fudhadhuun sin jaa. Kaayyoon teenya laaffachuudha. Ilmaan namaa waliin akka waliin dorgomne tanu goote isii tanaan isin hin jaa. Odoo miila qabnuutiti paaraalaayizii tanu goote kaayyoon teenya laaffachuudhaan isin hin jaa obboleeyyan kiyya. Namaa waliin ka wal dorgomnu akka hoggumee ka waliin jenne beekumsaa fi amala gaarii qabaachuunii waliin jenne obboleeyyan kiyya. San keessaa kaayyoon teenya laaffachuun irra guddaa dhukkubaatiin isin hin jaa obboleeyyan kiyya. Keessaa'uu ammaan tana dardaraa fi shamarran muslimaa yoo laaltan ija dura qalbii tuutu si booyaan isin hin jaa. Yoo ammaan tana irra hedduu dardara keenyaa laaltanii wanni nuti jiraannuu fi barcaa qofa taateen isin hin jaa. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru akkaan du'a kiyya beekutti waan hin beekuun isin hin jaa. Haasawa reefuun tana waliin jenne dardara yeroo lagannaa ja'amtee yoo jimaan caattararraa dhabame kiiloomeetira 3 deemee jimaa bitatu garuu miitira 10 mana isaatirraa ilammaan masgiidaa dhufuu ka hin dandeenyen isin hin jaa. Kanaa yoo biyya qabate biyya bulchuu ka danda'u obboleeyyan kiyya. Mee dhugaa san waliin haalaan dhugaa obboleeyyan kiyya. Dhalaalee teenya yoo laalte rabbiin addunyaa fi akhiratti dhoysiinsa isaatiin nu haa dhoysuun isin hin jaa bar. Dhalaa shiishaa rubuudhaaf ganamtumo obboleeyyan kiyya. Shiishaa rubuudhaaf moo ajallakumullah naamusa isii takannitumo. Kanaa kaayyoon teenya obboleeyyan kiyya. Kaayyoo jechuun maal jechuudha? Imaam Aljurjaaniyyu rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Waan takka qalbiin tun hamiluudhaa jee waan san. Gama waan takka hamiluudhaa ruuhee fi nafseedhaan dhugummaa haala taheen gara waan takkaa hamiluudhaa waan san argachuudhaaf hamiluudhaa jee lubbuu isaatiif haa taatu nama biraatiif haa taatu tanaa jee kaayyoo jechuun obboleeyyan kiyya. Dhugummaan nama feete muslima fadhu haa salaatu fedhuun salaatin. Kaayyoon tee maalii yoo jetteeni jaalala rabbiitii fi jannata argachuudhaa siin jaa. Saa wallaa maasaa. Ee kaayyoon tee tanumaa bar. Wanni biraan jirtu maali obboleesso? Wanni na iyyisiisu tanumaa fi iyyaan siin jee bar. Waan takka wanni biraa wanni na iyyisiisu hin jiru. Isii tanaa jee tana rabbiin keenya jalla jalaalu rabbi maal jee qur'aana keessatti wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaati wal ard uiddat lilmuttaqiin. Ariifadhaa jee bar. Ilaa maghfiratin gama waan araarama rabbii keessanirraa isinii sabachiisu ariifadhaa wajanna gama waan jannata isinii sabachiisu ariifadhaa jee. Ballinni jannata sanii guddina ballina samiitii fi ballina dachii kataatee jee uiddat isiin sunuu ka kurfeemamtan lilmuttaqiin warra Allah sodaatu warra Allah sodaatu rabbiin waa godhuun isin hin jaa. Jannata ballina isii bar Aylii teenyaa tutuutu guddina samiitii fi guddina dachii waan beekuufi saniin fakkeenya nuu dhawe malee bar jannatni rabbii keenyaa jalla jalaalu rabbii samii fi dachii daran balloodhaan sin hin jaabar. وقال تعالى ذكره فاستبقوا الخيرات فاستبقوا إلى الخيرات جتشو والدرغما غما غارو ونتي والدرغما ننجي ربين كين جل جل وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. واي جنتا دبته وان جنتا كيستي نما مؤمنة يفكر كيفمي إيه غنا وري والدرغم ولا ها درغموجي درغمين أني الدنيا تيسن إيساتي مسجد تغلا إسنين جنة جالو وانكي كإسلاما الدنيا تيسنس قبتني آخرات الناس قبني لچوتو في هذا لينو شتانا شتانا نسنين جابر دچي في سمي غربا الدنيا قفاف جراتو في غربا الدنيا في آخرات جراتو دچي في سمي دان سنين جابر غربا دوك اف جراتو في غربا قلبين إذا أرشي في أبا أرشي ترراتو دچي في سمي دان سنين جا رسول لك صلى الله عليه وآله وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام الطبراني في الكبير والبيهقي في الأسماء والصفات بسند صحيح لغيره رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث حسين بن علي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله تعالى يحب معالي الأمور وأشرافها ويكره صفصافها. الله أولاناته يحب نجالة صفاء ساتر رب جاللان إسنين جل جلاله نجالة معالي الأمور هالوون صدركا قبدو هالوون غرغدو جالتا أما اللي وأشرافها كبجاتك أبدو جالتا ويكره نجيب باجي وان قد جلي هوسسا أما سنتي بر يروتين دبرسو جرابر أجلكم الله بلينكي وان قدو نور جالتا جتو عالم قدو أتهتتين لبوتي يا في هواسك يا فيدا حلال الرحمن لك ولك أبديتين يتيم شوف غرغارة مسجد شوف جارة وانا كنا نور رافدا وان هوسسا تأمّا ولين جنة تركي مركي تنامتي كانوا رجالت. أما رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله أكرم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. جيبر بولوليجي وان صفة يدرتي بولولي أما اللي الله الرت جل جلاله إركدوا ولا تعجز هنيفتين إمان سنكبين أبليسو ميلالي وان كايوتين يقدس آية لمن تنافي حديثكنا والله الذي لا إله غيره قلبي نمجراتو تاتيتين غرسي كين نيغيان إسنينجا أما نما ولين أكا ولين درغمني كانوا غوري إسيتنا يو يادتنا الردرو باتي درا إيه أرمي ويستي كونين إسنينجي بر أمريكا في أوروبان دلغا ساعة سغالي سيناني ساعة شني دابت جتون غنما ساعة سدي سيناني ساعة كل تكبان غرو مسلموني ساعة سني سيناني تي جالوونكي يك إسلاما ساعة توكو قفا دلغني غرو أمتي وستي ساعة تربة دلغني نسنجي يو ساعة سي لكودن ساعة نسي ساعة سديت غرو إسان ساعة دلغن ساعة تربة ساعة تكيشان إرفتي بيتي شايبون ناني دمتي غرو كينيا يوتيوبي كوميدي لالوني فتا نتي أمانتنا مالين فتو جرمي دردر إسلاما مالين فتو جرا إيسا جران إسان تكنولوجي إساني سنتي غيوداف yeroo teenya yoo akkanatti ajjeesne bakka san gayuu ni dandeenya obboleeyyan kiyya ka islaamaa akkaan isiniin jee masgiidatti galaa miti addunyaa fi aakhiraadhaaf rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan وقنا عذاب النار. دعاء teenya bar اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي إلى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. حديث صحيح إمام مسلم أوديس صحيح ساكسة رحمة الله عليه رحمة واسعة. حديث نكونيس أبي هريرة رضي الله عنه إرغدان أبان كايو قدوك أبو أين ينبيتني أبلينكي سيدنا رسول الله نسنجا صلى الله عليه وآله وسلم الرجال المنما بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم قل يا ربي يا أيها المدثر قم قل يا جين فأنذر هنتين إسنين جابر راها أغريهم بيكو صلى الله عليه وآله وسلم هنگ مولا إسا ولنجل جلاله والقن متي يرو مكان دعوة إسا بريد دوسا صلى الله عليه وآله وسلم إراك إبلو ديدن جركن نراهن إبل ليجئ وهتاء صلى الله عليه وآله وسلم Gara Xaa'iif dhaqee Xaa'iif yeroo dhaqu obboleeyyan kiyya ka Islaamaa waan bineensi bineensatti hin goone rasuula keenyatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam itti godhan. Akkas na godhan je'ee bi abii hoo wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahi ta'anii obboleeyyan kiyya ka Islaamaa sadarkaa guddoo san tanatti gaheen isinin jaa. Sahaabaa saniis haa'ulaa ila axhaari al-akhyaar alayhim min Allaahi ridwaan. Ganda wallaalummaa fi shirkii fi kufriin keessa jirtu tawhiidaa fi dalagaa gaarii iimaana isaan qabsiisee amaanaa guddoo tana adaraa baadhadhaa je'eeniiti isaanis akka ajaa'ibatti baadhatanii diinni islaamaa ka akkana babal'ate rabbi boodaan jalla jalaalu rabbi sababaa jara qulqulluu saniitiiniin siin jaabar alayhim min Allaahi ridwaan. Maaliif addunyaa fi aakhiraa fi hojjetee jirrisan akka keenyaatii mitiin isiniin jaabar. تنا رسول لك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي في الجامع بسند صحيح لغيره رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه مالجي من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. جي أبولي نمني كايون إساء آخراتاتي لال كايون إساء آخراتاتي جيبر الله جل جلاله قوم إساء كيستي درونتي إساف قد أجي أبولي ينكي قوم إساء تجارون من قلبي بر أبولي سو تجارون من فيسبوك إسان أكاسيتي جوردان أفتني بردو قبار أبتني كأونسان سن إسن هنغنين سنجا أبولي سو أسجر تبر تجارون من أبولي سو أوري نمك أبو نما مسكينة ميك أبيت غرو إني بليارديرا حاجة إساء تولي فجأة فيس إسافي ولك أبا وأتته الدنيا الدنيا تن isatti dhuftii jee bara haala funyaan isii lafatti maxxansituu taateen isatti dhuftii jee obboleeyyan kiyya. Namni kaayyoon isaa addunyaa taate hoo jiruu dhiyoo tanaaf kataate haajaa isaa ta walitti isaaf qabamte sani duraa addaan facaasaa miskiinummaa ija isaa jidduu kaayaafiin isin jee bara. Irra hedduu namaa gammachuu qabu seeta malee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru yoo laalteen yeroo rafu kiniina hirribaatiin rafaan sin jaa bara hirriba akka keetiin rafu tana daran durummaatu jira obboleesso. Ee addunyaa tanaas waan rabbiin isaaf qadara hamma godhee isaaf erge malee sanirraa achi isaaf hin dhuftuu jee tana je'eetitiin obboleeyyan kiyya jilsa tur istiraahaa wajjiteenyaan isin hin jaa. Saahibni kaayyoo guddaa ka lammadaa eenyu ni beeytanii jaalawwan kiyya ka islaamaa Abii Bakrin Siddiiqin isin hin jaa bar radiyallaahu anhu wa ardaa as-siddiiqul akbar garuu inni ani soddaa rasuulaatii sallallahu alaihi wa alihi wasallam je'ee wahi taa'e obboleeyyan kiyya ka islaamaa yeroo inni islaamowe namshan warra kudhanan hadiisa tokko keessatti jannataan gammachiifama keessa Abii Bakrin Siddiiqin radiyallaahu anhu wa ardaa namshan qabee dhufeen isin hin jaabar guyyaa tokko keessatti gurbaan barakaa qabu anaa fi isin nama meeqaatu tuutu harka keenyatti diina islaamaa qabate nam meeqaatu tuutu diina islaamaa nurratti qabate inuma ka muslimaatu nu dhoysu jiraami obboleeyyan kiyya Uthmaan ibni Affaan fideen siin jaa Abdurrahmaan ibni Oof fidee Xalahaa fidee زهير بن الأوام فدي سعد بن أبي وقاص فدي عليهم من الله الرضوان دعوة قد وهي تاي وهي أن صد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثاني اثنين برأني جاء وهي تاي ندلقي سنكيسا حديثا والله يرون حديثا كان رؤوف شفاتو نبو جسان سننجا صلوا على النبي أنولين جرتني متي والحديث رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أصبح منكم اليوم صائما جي غافتك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أصبح إن يوتو غنمت سيني منكم إسني كنرى اليوم أرانت نكيستي صائما حال سمنا تهيني جناني قال أبو بكر رضي الله عنه أنا جئين أبو بكر الصديق أما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن يوتو إسني را أرانتنا جنازة جل ديمي جناني قال أبو بكر رضي الله عنه أنا جئين يرو سديساتي في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أطعم منكم اليوم مسكينا أرانتنا كيستي إن يوتو مسكينا نياتشي جنان قال أبو بكر رضي الله عنه أنا جئين أما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن يوتو أرانتنا كيستي نما دكوبسة إسني راغافة جنانني أبو بكر رضي الله عنه أنا جئين فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. Dhiirticha tokko keessatti yookaan imri'in nama tokko keessatti wanni afuran ammaan tana dabarsine guyyaa tokko keessatti waa walitti hin qabamtuu je yoo wali qabamteefoo yoo namtichi san warra jannataa ta'e malee nu cufaatuu rabbii warra jannataa rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya hadiisa bareedaa dhageessee likitti guyyaa tokko keessatti isin hin ja'a bar waan meeqaanii dhufee ramadaana keessa malee wanni tun hin dhuftu fakkaatti bar wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru guyyaa kaan keessaas ni dhuftii miti ni dhuftiin siin ja'a bar an nama qabee wallaahi saahiba kiyya nama naa himee jira arraan tana naan je'e yaa hakiim wanni afuran tun waliin naa qabamtee naan je'e yoon siin jekkame nin beeka guyyaa mucaa sanaan isniin kamis 13 14 15 nama soomman salaata 5 salfii duraa jira gurbaan san naa qabamtee jee kaayyoo akkanaa nu barbaachisaan isinin jaa anis kanin dubbadhe isin soora dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiifuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu kaayyoo teenya rabbiin nu haa guddisu haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbii walitti nu haa qabu nama dhiphate cufaatuu rabbiin dhiphina irraa haa baasu warra hidhame rabbiin hidha irraa baasee rabbiin nu haa gammachiisu biyya teenya tana rabbiin ni danda'a biyya nagayaa rabbi nu haa godhu nama biyya teenya hamtuun barbaade hamtuu isaa rabbiin isatti haa deebisu tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أبلينك يا إسلاما وإيكا يوتناني هاسون يوجني علماء مجلد ميكاني لفكاينين إسنينجا أينون همي أينون إسنين رئيسا أو وكانان سألين كتيرتي أو في ناقودا أودون إسنين جوتي نمو ملما قفا إسني هميتين إسنين رافتان إسنين جا سلا أرانتنا رحمة ربيتين هدودا غروسان إسي كتيرتي لمان أينوني بيتا كدورا خليفة رسولا صلى الله عليه وآله وسلم كلمة داتين إسنين جا أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب إسنين جا رضي الله عنه غافتو صحابة صاحبوت إساولين عليهم من الله رضوان أصوتا أجرو. والحديث رواه الإمام أبي عبد الله الحاكم في المستدرك وأبو النعيم في الحلية رحمة الله عليهما رحمة واسعة. أدو وجتا أجرو مال جنة بيتني مي وان تكا يو ربي كدتني ربي إسني كني مال ربي كدتني جين غابا جين مال غابتن يو كانوا حوا مال حوتني جناني قربان تكو بلي ينكي يا إسلام أتشكي سامال جي أدو الربي كي مالين كردان جي إي دغا كنا ذهب سلانا غوري ذهب كنا فوديتين في سبيل الله كيس صدقتو سنين هواجين كلمة دات ميت برا غاباجين أمس وان برا هواجين ناني كبيراتس لؤلؤ ما في زكايا في دايمن دي كان ربين أدونا كنه كنام في سبيل الرتي غاباجين ناني وان برا غاباجين أمس يا بولشا مؤمن توتا تنوما غابيناتي أتي مال غابيتا جناني أو أنيمالين غابني بيتني جي أدو أمتك إن كيس بر أمة نبي محمد كيس صلى الله عليه وآله وسلم كاكا حذيفة بن اليمان كاكا إساس لاجراتين غابا كاكا أبي أبيدة عامر بن الجراح كاكا إساس لاجراتين غابا كاكا سالم مولى أبي حذيفة سلا كاكا إسا جراتين غابا جين سلا مالفان غابني بيتني جين معاذ بن جبل عليهم من الله الرضوان جرى غرغدا أكا إساني كنان غابا ور دين إسلاما ببلسوجي مي أمان تنو أبلينكي يا إسلاما جرى أفران كان إسنيفين هما يونجي إسان نوغسي حذيفة بن اليمان جتون إسافي أبانو صحاباتي عليهما من الله الرضوان حديث إمام البخاري أوديس سيسا كيس طيب الله ثراه اتي الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أين يتره حذيفة بن اليمان عليهما من الله الرضوان أبي أبيدة فمال الرجاء نمني واللالان أكاك يا غوتا قدوا سن الركمي دبتبو رضي الله عنه سنيس في المتفق عليه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أمين هذه الأمة جيني بر أمنا ما أمتك يا أبي أبيدة دا جين أبلي ينكي يا إسلاما نما أكسيتين غاباجي إسنو أن يتهو غابتن أبلي ينكي يا إسلاما أبوتين كينيا فضيلة الشيخ والدكتور Muhammad Rashaad Kabiiraatiin isiniin jaa bar Sheekh Bakrii Sapholootiin isiniin jaa ilmaan qilxuutii bar nuti obboleeyyan kiyya garuu nuti maal goone hawaasa keenyaaf biyya keenyaaf maal goone kaayyoo teenya haa guddisnuun isiniin jaa bar obboleeyyan kiyya ka islaamaa mucaa kanaaniin fixa nam lamaan isiniin jeemi unnooti tana lamaaniin isiniin jaa obboleeyyan kiyya Abdillaahi ibni Abbaas radiyallaahu anhumaa innaawaa yoo kaayyoo qabaatte hawaasni keenya kun faan maali ni beektaa kaayyoo tee sirraa cabsuu fadhaa qalbii si cabsuu fadhaniin siin jaa obboleesso isinoo yoo namni isin dura dhaabbate ni cabxaniifi hadiisa kanarraa kana barra hunnoo tamaayyiiti waan biraa isiniif ni ta'u sahaabaa hadiisa akka gaariitti odeessite keessa inni sahaabaa akka gaariitti odeesseen siin jaa gaafa tokko yoo laale hadiisa 1678 jetti siyara aalaamun nubalaa gubbarratti ammoo hadiisa 1660 sahaabaa odeesseen siin jaa gaafa tokko saahiba ansaaraa ta'uu qaba maal jeenni beekta nuun deemii ammaan tana sahaabaan rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hedduudhaati ilmii isaanirraa haa qaraanuu jennaani wal hadiithu rawaahu imaamu ahmad في فضائل الصحابة والدارمي في سننه والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي شوف ساني ربي الرحمة أقول رحمة واسعة قربان أنصارا كن مال جن بيتني عليهم من الله رضوان يا إلما عباس أدو صحابة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم gurguddoon tun jirtu eenyuutu sitti haajamaa jeen obboleeyyan kiyya eenyu sitti haajamaa jarri gurguddaa achumatti hin dhiisen jee ee saahiba kee karaa masgidaa nuun deemi yoo jettee yoo inni hafe ni hafta dhiistee baafachuu qabdaan siin jaabar obboleessoo haasida yoo sitte qalbii si caba qalbiitu isin caba achumatti siin jee obboleessoo tarreefi waliin jenne you guys stop we work obboleessoo እናንተ አውሩ እኛ እንሰራለን jechuu qabdaniin isiniin jaabar maaltu wa isiin gahe dhiisee deeme abalu bira ilmiin jirti yeroo nan jaan isa biraan dhaqa jee irraa hin fudhadha jee yeroo nama gariifaa bira dhaqu qayluulaa xiqqoo rafu jiraa jee hulaa isaa duraan ciisaa jee qilleensi kun akkana irratti narratti yaa'a jee qilleensi kun obboleeyyan dhukkeen tun akkana narra yaati gaafa kaan yeroo walitti qabamee darasaan akkasitti isarratti heddummatte isaa fi abbaa isaatu radiyallaahu anhumaa warra taa'ee gaafii na gaafatu agaree jee gurbaan ansaaraa kun maal jeeni beektaa haadha alfataa mucaan kun kaana aaqala minni narra aaqila ture rabbiin nu cufaatu aaqila nu haa godhu qalbii yoo isin cabsuuf isin dhufeeyuun isin hin jaabar irraa dhagayuun beeynu eegasi abdillaahi ibni abbaas radiyallaahu anhumaa nama beeynu kana taheen isin hin jaasu siidaa guddaa kun wakun karajulin in ataw ba'adahu yaquuluuna marra وهذا الأثر أكا غربات كوتهين سنجا جالو كوكا إسلاما إيه يرو أتي دوت بودا يرو نمني دوفي مرة بر أنو تفاني سأسبر بر إني عالمة تريبر أبليسو داي أجايبا تريبر إسرتي حلال لنو جئ نما فانا خيتر رديمو nama akkasii ta'in isinin jaa tokko tokko keessan cufaatuu rabbiin kaayyoo teessan isin haa guddisu yaadaa muraada keessan rabbiin isin haa guutu haajaa teessan tafacaate rabbiin walitti isin haa qabu khayriin takkaahu isin biran dabarini hamtuun takkaahu isinii fi maatii keessan waliin agarini allahumma aizza alislaama walmuslimiin allahumma aizza alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي الإسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.